اللهم صل على محمد رحمن ربي هبؤ أمة ديني waliin qabanne jirrutti muslimaaf muslimaatiin hamma booda tokkoon ta'uu yoo Rabbiin jedhe aduwwiin diinii. Yeroo hedduu ga'a gammadee aduwwiin keenya gargar nu baase. Iccitii gidduu kan keenya biyya keessa faffacaase. Waan hin taanes nutti fidee maqaa faashinaatti baase. Waan hin taanes nutti fidee maqaa faashinaatti baase. اللهم صل على محمد رحمن ربي هبو أمة ديني waliin qabannee jirrutti muslimaaf muslimaatiin hamma booda tokkoon ta'uu yoo Rabbiin jedhee aduwwiin diini. Yeroo hedduu ga'a gammadee aduwwiin keenya gargar nu baase. Iccitii gidduu kan keenya biyya keessa faffacaase. Waan hin taanes nutti fidee maqaa faashinaatti baase. اللهم صل على محمد رحمن ربي هبو أمة ديني waliin qabannee jirrutti muslimaaf muslimaatiin hamma booda tokkoon ta'uu yoo Rabbiin jedhee aduwwiin diinii. Yeroo hedduu ga'a gammadee aduwwiin keenya gargar nu baase. Iccitii gidduu kan keenya biyya keessa faffacaase. Waan hin taanes nutti fidee maqaa faashinaatti baase. Waan hin taanes nutti fidee maqaa faashinaatti baase.